Biyyattiya, bishaan biyya koo, bishaan biyyattiya. Haramaya, haramaya, hai hai haramaya. Bishaan biyya koo, bishaan biyyattiya, bishaan biyya koo. Jaalatamuu kanneen islaamaa, kanneen kiristaanaa, kanneen waaqeffataa, kan abalu godhu sun jennutti jechuudha. Namoota amantaa qabdan jechuudha. Namoota amantaa qabdan amantaa akkaataa itti amantaan keessan isin ajajjuun sababa du'aayis godhadhaadha. Du'aayii godhachuun barbaachisaadha. Du'aayis godhadhaa. Dhukkuba kana rabbumaa dhufee rabbumaan nama dhaalee eega sababaatii du'aayis godhadhaan isin jaa garuu dhaamsiin isin dhaamuu barbaade warreen wal fuudhuu beekan kan ammaa aruuzaaf qophii jirtanii jiraatanis jechuudha. Nikaa godhadhaa. Nikaa rasuulaa waan barbaachisaa ta'e jecha nikaa godhadhaadha. Fardiin nikaadhaa nikaa godhadhaadha. San booda yeroon tun dhufti akka dhuftee dabarti aruuza suuta godhatanii kanneen bira deetanii mabruuk jechuun beekanilleen bakkuma jirtanii bilbila dawwalaati bilbilaati baga ittiin singee baga si gammachiise jaan hin baane. Taaziyaallee namni kun ni du'a akkuma dhalatetti du'aati. Namni addunyaa kana jiru kan du'u hin jiru. Saniifuu yoo namni waa raatee illee namni waa raatee illee namni obsa qabu namni akkam garaa jabaatu namni jajjabaan hadhoolfatee caljaus ni jira osoo hin himne caljuus ni jira. Kan bareedaa godhee yoo ahi namaa waan dubbatee ol baasu taate illee haadha geesse jechuudha. Bakkuma jirtanii bilbila walii bilbilaa fi sabrii godhi jaa hojii jajjabeessaan baana. Maaliif yeroo ammaa kanaatu yeroo boqotuudha biyya kana keessatti dhukkubni haalaan deemaa jira haalaan fiigaa jira. Akka dhaamsaatti gaabbaleen kiyya waan if jaaladhuuf waan isin jaaladhuuf hin dhaamsa kan isin dhaamee jiru. Kanneen fuudhuu barbaadan irra deebiitti ammallee isin jaa kanneen fuudhuu barbaadan fardi inni haadhaa ni haa keessan godhadha. Egaa ni haa godhatan booda yeroon haa dabartu yeroon gisee dabarte booda namni jiru yeroo hundaa'u aruusaa gaafa barbaaddetti aruusa godhata. Sigalee nama beeksifachuu barbaaddee gaafa barbaaddetti godhata. Kan namni waa raatees duuti nafu. Saniifuu yoo namni waa raatee bilbilaan walii bilbilaatii sabni godhi waliin jaa. Saniifuu wal gaddaa kun bareedaa miti jechuuf hin jee yeroo biraa boqottudha yeroo badee jira. Dhukkubni guyyaadhaan deemaa jira guyyaadhaan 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 guyyaadhaan. Haqaleedha har'a heddummaata haararra biroo irra heddummaata akkasii deemaa jira jechuudha. Saniifuu rabbi nu haa tiisu namuu immoo dhaamsa kiyya jabaan immoo amantii qabdanii du'aa'ee akka amantii teessan isa jechuun du'aa'ee godhadha. Akkasiin isin jaa galatoomaa buleen kiyya qaqqaalii isinin jaaladha isinin kabaja. Hanqaa sagantaa biraatti walitti jaanu nagaatti isinin jaa isinis warri miidiyaa haroo ta'e hedduu galatoomaan isin jaa.